Jirra jirtu kabajamtootaa fi daawwattoota Eyman HD. Egaa guyyaa irraan tanaa sagantaa gaafii deebiitiin isinii qabadhee dhufe. Egaa sagantaan tiyyaas sagantaa ajaa'ibaati gaarra. Gaafii fi deebii bashannansiisoodha. Egaa isinis chaanaala kiyya kanaaf subscribe, like, share godhuu hin dagatinaan isiniin jaa. Hanga sagantaa tiyya hanga xumuraatti na faana turaan isiniin jaa. Ayyee maqaan keenya. Muraadaa. Ayyee gaa muraada. Dubartii akkam feeta meeti? Akkamtu si bareeda? Dubartiin na bareeddu. Dubartiin na bareeddu. Fakkeenyaaf mee lamaan kana keessaa filadhu. Ta dabbaa qabdu feeta moo tan qabne feeta? Ammoo. Ta dabbaa qabnee fedhan. Maaliif? Sababni moo hin tamachaatu isaan sani. Filadhu kaamee takkuma filadhu. Bakka hin dabbaa hin qabne naa ta'a. Hin fadhu. Ayyee gaa gaaffiin tiyya ta lammadaa. Qarshii miiliyoona takka sii kannina siin jaanii. Miiliyoona takkitti san furachuudhaaf waa sadi badaa godhi yoo siin jaan maal fagoota? Miliyoona takkaaf moo? Ayyee tokkoffaa irrattis nama ajjeesaniin fudhadha. Miliyoona waan ta'eef jecha. Takka. Lammaffaa aboon galumaan qabu bakka. Namuma ajjeeseetiin fudhadha. Nama hojjeestee fudhata. Waa badaa bara tana qofa siin jenne waa hedduu waa waa lama hafe. Hin godhu sanitti seenu ammoo. Itti seentu. Taan sanitti seenu. Iyyee maqaan keenya. Aanaadha. Egaa dhalaa tadabbaa qabdu feeta moo tan qabne feeta? Eh? Tadabbaa qabdu feeta moo tan qabne feeta? Yaa'u. Tolmu dabbaa qabduun fedha. Maaliif? Haa eega dhalaan maalirraa eega dhalaa fuute haa dhalaa dabbaa qabdu fuudhu malee. Fuudhuu miti. Taakkamtu sitti tolaa. Hayi san beekamaa haa namoota fedhaa. Namoota miti galagala haqalloo fedhuu jira. An garuu tadabbaa qabduun fedhaan jedhe. Hayyee gaa gaaffiin tiyya ta lammadaa qarshii miiliyoona takka sii kanneen siin jaanii waa sadi badaa badaa godhi yoo siin jaan maal fagoota? Waan badaamu. Waa sadi badaa miiliyoona takka san fudhachuudhaaf jecha. Tokkoffaa badumaa miti dura. Badumaa gaaratti hin gala. Maaliif waa sadi badaa godhi siin jaanii gochaa bara. Gochaa mi? Gaara galtee eenyu goddaata? Mukumaan jira. Hayi. Tokko. Takka gaara mukaa jirta. Mukaan jira. Haya bosona. Bosona mancaasuun baranna beeloo jirti. Hayi miliyoona takka moo? Hayi. Haya waa lama ta lammaffaa nu himiya. Kan lammaffaa bineensummaan ajjeesuu. Bineensa. Bineensa. Ati maali si hojiin ta'e hundinuu gaaratti haa bosona galtii haa sadaffaa mee. Sadaffaa lama guutee miti dura. Sadaffaa dhakaan haradha. Nama harkatti akkam jedhu. Haa nama falatu. Nama falatu. Ni falatta. Ni falatee. Miliyoona sadii manaa kamaatiin. Miileen takka malee. Miliyoona takka akkoon qabu manaa kamaatiin hin geessa. Falattee jechuudha. Falateetiin manaa kamaa geessu yoo naa kan dhanna. Ayyee galata. Ayyaa. Ayyee maqaan keenyu. Firoomsa Aliyyiitiin jaamaa. Dubartii tan dabbaa qabdu feetamoo tan qabne feetame haqa rabbii san himi. Dubartii gaa tanuma gisee ilaalte ijji itti si dhaabbattu. Lakki ta dabbaa qabdu feetamoo tan qabne hin siyyee baramma. Jechuun ta dabbaa qabdu san gaa tanuma dabbaa qabdu feeta garuu. Ta ijji itti si dhaabbattu. Itti si dhaabbattu sanuma feeta. Sanumaafuu maal ni beektaa dabbaan san wanni toluuf gisee duubaa laalte dhalaa tana. Dabbaa sii kana Laaluu qofaaf tola. Laaluu qofa osoo hin ta'in gisee bira geesses qaamaan waan sitti toluuf sanumaaf bakka dabbaan kun filatama. Duba dabbaa kana si qofaaf fila namni tan qabnee kan fadhuu jira. An ta qabduun fadhaa kajoo jira. Bar nama hedduu jira. Mee ati mee tamtu sitti tola mee An lakki. garuu tanuma qabduun natti tola gaa. Ayyaa gaafiin tiyya ta lammadaa. Qarshii miiliyoona takka sii kannina siin jedhanii waa sadii badaa godhii miiliyoona takkichi san fudhachuudhaaf yoo siin jedhan mee maal goota waa sadii badaa? Wanni hin godhu jalqaba irratti bakka nama dalagu hin jiru meeshaa dukkaana waan akka dukkaanaa kana kana seenee dukkaana isaanii kana cabsee fudhachuudhaaf meeshaa sana. Waan badaadha kunis hayyee takka itti daadhu sadiin siin jee lama qofa himatte. Hayyee takka ammallee akka abbaa qabeenyaa saamuudhaaf. Saamu ati saamiisarra bobbaatee jirta immoo. Bakka qabeenya akkanaa kana fuudhuu yaaluudhaaf kanneen akka mana baankii kana cabsitee maallaqa isaanii duubaaf fudhachuudhaaf kana fa'aa goote hin danda'amu. Danda'amu waan badaa bar kunis waan badaadha bar waan hin taane waan namarraa hin eeggamne. Garuu immoo takkittii sana jecha wareegama kana kafalte jechuudha. Ee beekama. Ayyee galatame. Ayyee ayyee. Qarshii miiliyoona takka sii kanneen siin jaanii waan sadii badaa godhii ni fudhatta yoo siin jaamee maal fagootame miiliyoona takkittii san fuudhuudhaaf jecha maal fagoota? Miliyoona takkittii san fudhatuuf takkiin nama ajjeesee fudhatu. Nama ajjeestee ma? Ammaa soo. Kan biraa hin qabu sanuma. Nama ajjeesuu qofa moo? Nama ajjeesuu qofa. Ayyee mee dubartii ta dabbaa qabdu ta dabbaa qabdu feeta moo ta hin qabne feeta? Ta dabbaa qabdu fedha. Maali? Waan dabbaan isii san natti tolu jecha ta dabbaa qabdu fudhachuun qaba jechuudha. Ta dabbaa qabdu feeta jechuudha. Ayyee galatoomne. Galatoomeetillee. Ayyee maqaan keenyu? Maqaan kiyya Mahammadiin jedhama. Ayyee Mahammad qarshii miiliyoona takka sii kanneen siin jaanii waa sadii badaa godhi yoo siin jaan maal fagoota? Dura moo? Tokkoffaa wanni godhuu qabu dhalaan dhabamsiisa jee. Dhabamsiista. Haaya. Haaya lammaffaa dhiiraa sittiin ansa. Dhiiraasi? Hayi. Nama meeqa ajjeesuuf deemta ati qoy? Lubbuu ba'a bakka sadaffaa ammaa addunyaarraa maallaqa abbaa maallaqa saniitillee ni dhabamsiisa. Maaliif? Maaliif maallaqa isaa fide inni? Maallaqa san qoy inni dura isaa akkamii isaa fide? Beekoo waan bar siifiin kannaati. Waa sadii badaa godhii siin jee. Sadeen gaa waanuma amma sitti hime kanaan dhabama godha gaa. Tolchite tokkoffaa mee irra nu deebi. Tokkoffaa dhalaa. Lammaffaa. Akkam goota mee dhalaa? Dhalaa tana moo? Hin dhiisu gaa ari'eetiin bakka isin jirtu baasee dilee isii godha. Ta lammaffaa ta'u. Lammaffaa dhiirallee ni dhabamsiisa. Dhiiraas jaansita. Hajii gaa gaafiin tiyya ta lammadaa dhalaa dabbaa qabdu feeta moo tan qabne feeta? Tanuma qabduun fadha. Maaliif? Ta dabbaa qabdu maa seelaa illee sokkitu dhiigaa dabbaa. Ayyee maqaan keenyu? Maqaan kiyya Duroomaan jedhama. Qarshii miiliyoona takka sii kanneen siin jaanii waa sadii badaa godhii waan sanii furtaa yoo siin jaan maal fagootame? Qarshii miiliyoona takka nama nama ajjeesee miiliyoona takka fudhadha. Nama ajjeesee. Aboo har'a namni maali nama ajjeesu dubbata? Wanni biraa waan badaan hin jirtu? Ni jira hedduu jira wanni badaan. Mee maal fagoota? Dubartii gudeetu fa'aa jira. Wanni badaan hedduu jira. Takkaaf. Takkaaf sadii siin jenneemi? Takkaaf. Egaa miiliyoona takkittii san fudhachuudhaaf waa lama himtee bara. Dhalaa gudeetuu fi nama ajjeesuu jettee takka itti daaddu. Takka hin beeku takka. Takka hin beeku. Hin fudhattu waan kanatti. Sadeen gurmalee fudhadhu. Sadeen isin naannoo ta'e tokkichaan irraa fadhee. Ayyee taate. Egaa gaafiin tiyya ta lammadaatis. Dhalaa dabbaa qabdu feeta moo tan qabne feeta? Ta dabbaa qabdu. Maaliif? Waan dabbaa qabduuf gaa. Waan dabbaa qabduuf namatti tolti bakka. Ayyee maqaan keenyu? Maqaan kiyya Hayaat Mahammadiin jedhama. Qarshii miiliyoona takka sii kanneen siin jaanii waa sadii badaa godhi yoo siin jaan maal fagoota? Miiliyoona takka sii kanneen waan sadii badaa godhi. Maal fagoota? Nama zallamuu faaniin godha. Takka. Ammaa soo. Lamaffaa kijiba himuun hin godha. Waan badaadha duuba kun. Badaaree kijiba himuun. Sadaffaa waan namaa fuudhus ni godha. Hatu jechuudha. Akkamitti hattamee maal akka waan fa'aatti maal fa'aatti? Bakka waanuma namni jaalatu na taree waan boodaa miiliyoonaa san naa bu'u. Ayyee gaafiin tiyya ta lammadaa. Ayyee. Mee dhiira akkam feetame? Wayi dhiiraa ka dhaabbina qabu. Akka. Ka dhaabbatu mul'atu. Lama. Ka hudduu duubaanis gaa guutu ka kofoo guutu. Ka dabbaa qabu jechuun duuba wayii dhalaadha. Sirri qabaachuu qaba dhiisu kofoo naaf haa guutu nama qaqallaafadhu. Ayyee. Beetee nama qaqal nama dhaabbina qabu dhaabbinni likkii haa ta'u. Na ammas bareedina haa qabaatu ture diimaas natti hin ta'in magaala natti haa ta'u. Ayyee mee ammaas mee hanganuma qofa irraa feeta magaala dheeraa kadhe dabbaa qabu. Ka qaama qabu. Ayyee. Gaani jira ka dhaabbatu mul'atu gaa dardara hunda keessa. Ka akkas isaa fa'a. Ayyee bareeda ayyee galatoome. Ayyee galatoome. Ayyee nama biraa harkannee jirra. Ayyee maqaan keenya. Maqaan kiyya Maadiin jedhama. Ayyee Maadii qarshii miiliyoona takka sii kanneen siin jaanii waa sadii badaa godhi yoo siin jaan maal fagoota? Waa sadii badaa nama ni ajjeesa. Takka hayyaa. Nama tujjaara ni naggata. Maajiraatii moo? Ni naggata. Hayyaa miiliyoona takkattiidhaaf. Haaya. Sadii nama tumee falaxeen hin deema. Miiliyoona takkattii san furuudhaaf. Aboo ati nama sii kannuu si barbaadaa dhugaa. Irra yaada. Ayyee gaafiin tiyya ta lammadaa. Dubartii dabbaa qabdu feetamu tan qabne feetame. Tanuma qabdu feena kaa. Feenaa miti kaa. Siin gaafachuu jiraami. Ta qabduun fedha. Maaliif? Saniifuu waan haalaan namatti mijaa'uuf. Ha? Maaltu mijaa'a? Yuubeen kaameeraa keessa maaltu mijaa'a? Waan toluuf bakka oggaa laalanis. Oggaa qabatanis.